Kulla shay'in, waan cufa, khalqahu, uumaa isaa bareechee uume. Rabbi subhaanahu wa ta'ala uumaa isaa bareechee uume. Kulla shay'in khalqahu. Eegasiyoo wabada'a, Rabbi subhaanahu wa ta'ala wabada'a, ni eegale, khalqa al-insaani, uumaa ilma namaa. Lammaa dhakara khalqa samaawaati wal ardi, uumaa samii ta dachii eegarraa dubbate booda, shara'a bidhikri khalqi al-insaan. Eega uumaa dachii, uumaa samii, dachii, eega waa cufa, waan keessa jiru cufa eega uume, waa cufa eega fixe booda, uumaa gartee Aadamitti seene. Faqaala, waan jee, wabada'a khalqa, وبدأ ni eegale خلق الإنسان، أي بدأ خلق آدم أبي البشر عليه السلام من بين جميع المخلوقات. Uumaa Aadam eegale. من طين. طين jechuun biyyee fi bishaan wayta walin laaqame طين jedhama. Bordoda, borofa, bordoda gartee walin laaqame jechu. Miilaan gidee warri keenya ni garree mana gartee maragu miilaan dhiitee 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 shurufkaa takka fide jabaata. Yoo akkasit dhiifte dhagaata. Mana gideetti gidi lakkiftee manaan gartee mareeyde achumatti ga godhee qaba, achi goggoga, hin babbaqaqu, waa takka hin ta'u. Horofa biyyee ajaa'ibaa jira. Akkasi waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala: alladhii, Rabbi, ahsana, tolche, khalq kulla shay'in, waan cufa, khalqahu, uumaa isaa bareechee uume. Wabada'a, ni eegale, khalqa al-insaani, khalqa Aadam, uumaa Aadam ni eegale, min xiin, horofa bordoda dhoqqee irraa jechuun bishaanii fi gartee biyyee fi bishaanii walin laaqame. Waxxiinu atturaabu walmaa muktalit. Akkas jee Sheekh Maxamed Amiin Karroo, akkas jedhaniin jee. Arabni gartee xiinii tana biyyee fi bishaan wayta walin laaqanii jiisan axxiin jedhamaa jechuudha. Eegasii duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan jedhu: ثم جعل نسله. ثم جعل بمعنى خلق، ثم جعل أي ثم خلق يجو، جعل بمعنى خلق. ثم جعل أي خلق، ni uume، نسله أي نسل الإنسان الذي هو آدم وذريته، hortee آدم ni godhe. من سلالة، hortee آدم ni godhe. Maalirraa? من سلالة، من سلالة. ما هو sulaalaan tun maali? Sulaalaan النطفة, bishaan gartee abbaa fi haadharraa bahu, spermii. من سلالة. ثم جعل, ni godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Lalme, Aadam dura uume. Aadam biyyeerraa uume. Aadam biyyeerraa uumee gartee tolchee suuraa wanni godhee itti dhiise. Dhumdhuma 60, meetira 29 akkasi dheeraa kana gartee lafa kaayee itti dhiisee. Ibliisilleen riwaayaa Muslimitti akkasi gubbaarra deemee, kun hanga inni garaa guutuun gartee dhukkee irraa kaasuu ta'a je Ibliis jechuudha. Irra xawaafee Aadam gartee uumee. Aadam eegasii horofa qawu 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 sigale kalfakhaar qawu qawu kotee qawu qawu jettu. Aadam akkana qawu qawu jedhu kana sigalee Rabbiin ruuyitti afuufee qaama laafaa godhe. Ilaalmee dandeettii Rabbii buleesso bar, power Rabbii baruu qabdaa bar, dandeettii Khaaliqa keetii. Eegasii hoo cinaacha, lafee cinaachaa tanarraa Haawa uume, bareedduu ajaa'ibaa. Aadam abbaan qabu, haadhan qabu. Haawa gartee abbaan isii Aadami, haadhan qabdu. Haawa haadhan qabdu. Aya. Iisaan haadha qaba, abbaan qabu. Nuti haadha abbaa qabna. Uumaa akkasii fide Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Haadha abbaa malee Aadamii dhufe. Abbaa malee, haadha malee Hawaa dhufe. Abbaa malee Iisaa dhufe. Haadha abbaan hortee amma jiru tanaa dhufe. وهكذا ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء. إذن ثم جعل, ni godhe, نسله, hortee ilmaan zurriyaa gartee isaa Aadam ni godhe, من سلالة, bishaan gartee isaanirraa bahu sanirraa akka dhufan godhe, من ماء مهين ضعيف, bishaan dadhabaa san, bishaan dadhabaa laafaa san, يخرج, ka bahu gartee, من بين الصلب والترائب، من بين الصلب, duuda gartee dhiiraatiif, والترائب, qoma lameen dubartiirraa ka bahu san sanirraa gartee hortee isaa dhufte. Abbaan keenya biyyee irraa uumame, nuti bishaan irraa dhufne. Yala. Ilmi namaa cufti biyyee irraa dhufa. Kuni gurraacha, kuni adii, kuni maali, kuni shanyii maarree, kun shanyii kanaa, kun shanyii teenyaa caala, maarree caala, aysaraam hin dalagu san. Namayyuu Aadamii fi Haawarraa dhufe. Maali wal tuffachuun? Maali wal gartee akka malee wal godhuun? Eegasii duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jedhu min sulaalatiniin bishaan gartee maniyyi min maa'in bishaan gartee mahiin bishaan laafaa gartee da'iifa san kate. Thumma eegasii sawwaahu wal qixxeeyse Aadamiin. Sawwaa dhaalika nasl amma summa sawwaa thumma eegasii sawwaahu sawwaa dhaalika nasl ammaa hortee san wal qixxeeyse waqawwamahu wa adala qat godhee bareechee akka inni firatti nu daanne godhee eegee kan qabne qat godhee bareechee ilma namaa kana. Bitakmiilil aadaa thumma sawwaahu wal qixxeeysee jechuudha. Wani gariin gartee Aadam gartee wal qixxeeysee uumee ibaaraan biraa wani biraan karra kaaye wani biraa gartee thumma eegasii sawwaahu wal qixxeeysee Aadamiin wanafakatti afuufe fiihi Aadamitti fi nasli warri gariin gartee horteetti warri gariin Aadamitti wanafaka ni afuufe fiihi fi nasli fiihi fi Aadam Aadamitti afuufe wargaruumma kun thumma sawwaahu hortee tana wal qixxeeyse akkas jaan Sheekh Muhammad Amiin Karroo tafsiira Karrooti thumma sawwaahu wal qixxeeysee hortee tana bareechee qad godhee uumee wanafakatti afuufe fiihi fi nasli alladhii sawwaahu fi rahim hortee gartee rahima gadaameeysa haadhaa keessa wal qixxeeysan ruuhitti afuufe أو في الإنسان الذي بدأ خلقه من طين Amma ammoo Aadamuma horofa irraa uume kana gartee akkasitti gartee itti afuufe. Wahuwa Aadam jedhanii warri gariin. Min ruuhihi min ruuhi Illaahi subhaanahu wa ta'ala ruuhii Rabbii ta gartee uumamtee teessu ta Rabbiin uumee kaa'e. Malee min ruuhii gartee laaladhu Iisaa ruuhii isaa irratti afuufe. Aadamillee ruuhii isaa irratti afuufe. Iisaas ruuhuma uumamtee teessutti afuufe Rabbiin. Aadamis ruuhuma uumamtee teessutti afuufe. Malee ruuhii juz'ii gartee ruuhii Rabbii irraa miti abadan. Iisaa akkas jaanii fudhatan. Aadamillee akkas jaa fudhadhaa ree. Idaafaan tun Rabbitti hirkisuun min ruuhihiin tun idaafatu tashriif jaaniin wa takriim. Irkisa gartee kabajaati. Min ruuhihi naaqatullah beeytullah masjidullah jedhanii gartee idaafaatti hirkisan jechuudha. Kanaafuu min ruuhihiin akkas. Idaafaan idaafatu tashriif. Idaafaa gartee kabajaati. Wahaakadhaa. Aaya wajaala ni godhe lakum isiniif. Wajaala ni godhe lakum isiniif ayyuhannaas. As-sam'a gurra isinii godhe gurra waatti dhageeffattan. Takka. Maaliif gurra kana hedduu dura dabarsa? Ija maaliif dura hin dabarsin? Aayata cufa as kenna. Gurraa dura. Ijaa fi gurra kamtu caala? Gurraa caala. Ijaa fi gurra gurraa caala. Gurraa dura. Waja'ala lakumu sam'a wal absaara gurra isiniif godhe ka khayriitti caqastan. Wal absaara gartee ija gartee isinii godhe ta gartee waa ofirraatti ilaaltan. Lama ji. Wal afidata aqlii isinii godhe. Wanni sadeen tun jabdu ilma namaa keessatti. Gurra, ijaa fi onne, qalbii. Qaliilan maa tashkuruuna waa xiqquma hangi isin gartee galata galfattan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hangi isin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala galata galfattan waa xiqqo. Qaliilan waa xiqquma maa tashkuruuna hangi isin galata galfattan waa xiqqo dhiiroo maaluma taatan. Ee. Waja'ala lakumu sam'a dhageettii isinii godhee. Wal absaara ija isinii godhee. Wal afidata qalbii isinii godhee. Maraataan taane aqliin teessan nagaya qabdi. Eh? Qaliilan waa xiqquma maa tashkuruun hangi isin galata galchitan. Wallaahi waan biraa dhiiftaniiti gurra Rabbiin isin hin duuchin. Yaa Rabbi alhamdulillah ka gurra nuu kannite. Yaa Rabbi alhamdulillah ka ija nuu kannite. Yaa Rabbi alhamdulillah ka aqlii nuu kannite. Meeqa saahiba kee ka maraatee qullaa kashiifa deema. Namni kun maaliif qullaa magaalaa keessa deema gartee qullaa kashiifa akka isa uumetti. Subhaanallah. Kaanoo ni qaanfata aqliin isaa nagayaa. Duuba tun ni'ima moo ni'imaa miti aqliin tun boji. Ni'imatul aqlii. Ni'imaan gartee aqlii ni dhumatti buleessu. Qaliilan waa xiqquma maa tashkuruun hangi isin galata galfattan waa xiqquma. Imaluu aala Daawuuda shukran wa qaliilun min ibaadiya shakuuriin akkas. Qaliilan waa xiqquma maa tashkuruun hangi isin galata galfattan waa xiqqo. Hangi isin Rabbiin galata galchitan waa xiqqo. Ammaa qaliilan waa xiqqollee maa tashkuruun xiqqollee galata hin galchitan Rabbiif maanaa lameen san. Maa nafyii goota takka gartee mawsuula goota. Qaliilan waa xiqqomallee maa tashkuruuna qaliilan waa xiqqoo maa emalladii tashkuruuna hangi isin galata galchitan waa xiqqo. Ammaa qaliilan waa xiqqollee maa tashkuruuna xiqqollee galata hin galchitan Rabbiif. Iimaan qalalawii gartee duniyaan barrazamtanii duniyaan isin maraachite galata Rabbiin beeytan galata Rabbiin beeytan maal naa godhe uma ja'a maal naa godhe yoom nakkanne mee yoom nakkanne dila gartee horii dila kana qabaa yoo xiqqoo irraa naa kanne maal qaba maal naa godhe mee ani eegana uumee fi asidduu maal naa godhe ja'a. Onnee inni gartee nagee sii godhee kaleen tee nagee onneen tee nagee ijji tee nagee gurri kee nagee qaamni kee nagee qaba gowwaa. Waqaaluu waan ja'an a'idaa dalalnaa aboo wayta gartee lafa keessa dhabamne dachii keessa wayta dhabamne biyyeen nu nyaattee wayta dhukkooynee daaraa taane bar qaamni namaa kun nyaadhamee nyaadhameeti lafeen qofti nafti. Haya. Lafeenis deebitee nyaadhamtee daaraa taati cinaan ta garii ni hambisa. Lafee geerree achi duubaa ni hambisa. Waqaaluu ay qaala al-mushrikuun a'idaa dalalnaa ay wayta dachii keessa dhabamne nyaadhamnee dhumne fil ardi a'idaa dalalnaa fil ardi lafa tana keessa wayta dhabamne nyaadhamnee daaraa taane biyyeen nu nyaattee nu fixxe. A'innaa nuti lafii khalqin jadiid aboo haaraya taanee kaafamna. Amma haaraya taaneetuma kaafamna. Bal hum yaa ergamaa kiyya bal hum isaan kun biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Bal hum isaan kun biliqaa'i rabbihim qunnamtii rabbii isaaniitti kaafiruuna kafranii jiran bilba'si jechuudha. Kaafamiinsatti kafranii jiran. Bal hum isaan biliqaa'i rabbihim rabbii isaanii qunnamutti kaafiruuna kafranii jiran. Eega duune akkami kaafamna lafa tana keessa dhabamnee jedhan. Sigalee? Yaa ikhwaani mee ilaalaa akkaataa nuti keessa jirru. Idan waqaaluu waan jaanaa idaa dalalnaa wayta lafa tana keessa dhabamnee nyaadhamnee biyyeen nu nyaattee fil ardi lafa tana keessa dhabamne biyyeen nu nyaattee nu fitte. A'innaa nuti lafii khalqin jadiida haarayatti uumaa haaraya taanee kaafamnaa? Bal hum isaan kun biliqaa'i qunnamtii Rabbiim Rabbii isaanii kaafiruuna kafranii jiran. Qul waan jettuun yaa ergamaa kiyya qul yatawaffaakum isin ajjeesa malakul mawti qul yatawaffaakum malakul mawt maleykaan jibriil dalagaan isaa waahii buusu mikaa'iil rooba roobsu biqila biqilchu sigalee Israafiil garrii afuufu Israa'iil garrii ruuhii fuudhaa jedhan Israa'iil Izraa'ilii ruuhii nama keessaa fuudha maara Izraa'ilii miti kunoo qul yatawaffaakum malakul mawti majiinati Izraa'ilii hadiisni hin dhufne Ridwaanis jannata eegaa Maalik ibidda akka eegu dhufe hadiisni immoo Ridwaan gartee jannata eegaa nuti hin agarre hadiisa irra hin dhaabbanne woma gartee daliila dhufe fudhanna Izraa'ilii mi ka ruuhii fuudhu malakul mawti qul yatawaffaakum malakul mawti jedhe qul yatawaffaakum Izraa'il hin jenne Rabbiin fidi gaa quraana keessaaf hadiisa keessaa hin jiru jechuudha. Kanaaf waan hin jirre qissaa Israa'iliyyaatiin hin deemin. Qul waan jettuun lihaa'ulaa mushrikiin yatawaffaakum isin ajjeesa malakul mawtu malakul mawtii malakul mawtii gartee ruuhii isin irraa fuudha. Alladhii wukkila maddabame bikum isinitti. Alladhii wukkila bikum ka isinitti maddabame. Thumma ilaa rabbikum turja'uuna gama rabbii keessanitti deebitan. Akkana kunoo namayyuu irraa ruuhii guuru jira. Malakul mawtiin way malakul mawtiin akkamin nama dila kana guura Sooriyattis Iraanittis maarrettis addunyaa tana kunoo lolli bikka meeqa deemaa beeltiinis nama fixxe nama dila kana oo biizii ta'ee mijan gowwaa Rabbiin gartee akkuma nama gartee waan as keessa jiru gartee waa fuudhu akkas godheef laaffisee dha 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 Sigala dalagaa teetii fi ta Rabbii walitti wanni hin godhin abba. Nama wanni gartee barbaade nama gartee gamaa gamana biizii ta'u Rabbiin laaffiseef. Takka gartee awoo dhaabbaa gamasiin fuudha daqiiqaan gana booda ruuhii hangasiitiin fuudhuu deemaa wanni jaamaan jirtu. Dha dha bikkuma takkatti. Sii galee? Bikkuma takkatti irraa fixa abbaa. Warri bika takka du'uu qaba, miliyoonni takka du'uu qaba yaan, miliyoonni tokkicha irra gartee dhab maasalaama, bika takkatti irraa fuudha. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. قل jiin يتوفاكم isin ajjeesa ملك الموت ملك الموتiin ha الذي inni gartee وكل maddabame بكم isinitti. ثم إلى ربكم gama rabbii keeysanii ترجعون deeffamuuf teeysan. Asitti dhaamna insha Allah. جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم wayta mujrimni mataa lafa kaayee dhaabbatu gaafa qiyaamaa, dirree qiyaamaa. Insha Allah san borutti deebina. جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.